ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Rabbi nagaya walitti nu deebise. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti waan fedhu dalagu. Rabbi wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jaw. Duuba suuratul takwiir, takwiir jechuun waa akkanatti imaamata akkana maru. Takwiirri kun waa akkana maru. Suuratu takwiir makkiyatun bilaa khilaaf jaan ulamaa'iin gartee tafsiira, ulamaa tafsiir waan jaan isiin suuraan tun suuraa makkaati wal dhabbii takka malee jaan. Nazalat baada suuratu samad, suuratu samad booda buutee. Suuraan tun wanni isiin irraa dubbattu gaafa gartee aduun maramtu, akka gartee namni imaamata gartee mataa irratti akkana maratu, gaafa aduun maramtee nuur irraa deemu, gaafa urjii samiidhaa gartee harcaatee caccabtu, gaafa gaarri bikka jirurraa deemsifamee dhukkaawee caccabee daaraa ta'u, waydal ishaaru uxxilat, gaafa gartee gaalli ulfa garaa qabu, ilmoo baatii 10 garaa qabu, cuxxilat ay turikat, dhiisanii deeman. Gaalli kun wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaala fakkeessuuf, gaalli akkaan horii gartee ummanni gartee arabaa akkaan jaalatu, ta ulfa garaa qabdu biraa dhiisaniin deemanii bira ta'anii akkaan jaalatan. Waydal wuhuushu xushirat jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wayta bineensi cuftii wali qabamee gartee bineensi cuftii dirree qiyaamaarra wali qabamu. Bineensi maaliif jennaan, re'een gaafa qabdu, ta duniyaarra gaafa qabdu, ta gaafa hin qabne sheenyoo ta ja'an, ta gaafa hin qabne, ta gaafa qabdu tun waraanuu turte duniyaarratti. Ta duniyaarra gaafa qabdu, ta gaafa hin qabne waraantu. Akhiratti ta gaafa qabdu duniyaarratti ta gaafa irraa dhorkee, ta gaafa gartee duniyaarratti hin qabne gaafatti godhee irraa kafaladhu ja'an. Eegas booda kuunuu turaaban, biyyee ta'a, biyyee ta'an. Ajaa'iba, laaladhu. Eega beeyladaa kaasee waan cufa walirraa kafaladhaa jeen, fakeeyfa ilma namaa? Ilma namaa akkam keellaa jira? Keellaa namayyuu gartee irra walii dabree garaa qulqulluudhaan, ونزعنا ما في قلوبهم من غل إخوانا متقابلين. Eegasii وإذا البحار سجرت, gaafa gartee baharri belbelu, gaafa baharri ibidditti qabatee belbelu. Kun cufti أهوال يوم القيامة, haala gartee gaafa qiyaamaati. وإذا النفوس زوجت, wayta lubbuu tana badaa badaa waliin, gaarii gaarii waliin, hattuu hattuu waliin, kaafira kaafira waliin, mujrima mujrima waliin, oofi gaaba gaarii gaarii waliin dhaabbaa. Boo isinas isin maabarri gaariin as dhaabbadha, maabarri mujrimni deemaa gamas, maabarri hattuun gaman, maabarri Rabbitti amane gamas, maabarri gartee Rabbi kafre gamas. وإذا النفوس زوجت iin akkas badaa badaa waliin, gaarii gaarii waliin, hattuu hattuu waliin. وإذا الموءودة سئلت jaa Rabbi سبحانه وتعالى. وإذا الموءودة tagartee awwaalan jirtuu awwaalan. وإذا الموءودة سئلت. Ta duniyaa irratti intalti gartee arabni jaahiliyyaan araba ta'e ka biraa ta'e ha su'ilat gaafatamtu gartee jirtuu awwaalan maaliif si awwaale abbaan kee maa si awwaale jedhe abbaan as dhaabbataa miciyyoo gaafatan abbaa xiqqeessuuf biyyi dambiin qutilat maaliif si ajjeese mee dilii maaliif si ajjeese abbee jee gaafata rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa idha suhuufu nushirat Gaafa gartee waraqaan dalagaa teenyaa banamtu namayyuu akka qara'amu akka qara'uuf banamtu nushirat. Wayida samaa'u kushitat gaafa samiin tun bikka amma jirturraa irraa deemfamtee jijjiiramte. Dhuma naxwi samaa ka xayyi sijilli lilkutub jee rabbi subhaanahu wa ta'ala akka namni waraqaa marutti samii tana marru samii fi dachiin afamtu. Waidal jahiimu sucirat gaafa jahannam gartee belbelu belbelu jahannam warra rabbi kafre kota seena belbela jahatam waidal jannatu uzlifat jannanni wayta qurribat jannata wayta gartee warra rabbi sodaatuuf as dhiyaattee kota naseen kota seena jettu جواب القسم نسي علمت نفس ما أهدرت علمت بيت نفس اللبون ما أهدرت وان في الدهر في أبا دنيا را إيه فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم بسم الله الرحمن الرحيم سورة التكوير التكوير جتون Allaf akkana maru imaamata maru wayita samiin akkasin maramtu woggaa gartee samiin maramtu nuurri wayitarraa deemu gaafa gartee samiin maramtee nuurrirraa aduun maramtee aduun Iza shamsu kuwirat. Iza shamsu kuwirat. Wayita aduun gartee kuwirat jechuun akkanatti maruudha. Gaafa gartee aduun maramtee nuurirraa deeme. Aduun ni maramtee nuurirraa deema. Duuba warri gariin hadiisa gartee aduun tun ida shamsu kuwwiratiin takwiirri kun duuba gartee hadiisa ashamsu walqamar aduu fi ji'a gartee maramtee ibidda keessa darbamti. Hadiisa ja'u gariin namaa gartee hadiisni kun da'iifa arraqqaash nama ja'u wahuwa da'iifuun nama da'iifa namni kuni aduun akkamitti gartee maramtee aduunis jiininiis akkamii ibidda keessa darbaman ثم قال وليس المراد من حديث ما تبادر إلى الذهن حسن البصري جاء الباني ويتقرتي وني جلفته أن الشمس والقمر في النار يؤذبان فيها عقوبة لها Ibid aduu fi jii aduu fi jiini uqubaa isiin badii isiin daleydeef gubatte gubatamte warri jee gariin laa akkasii mitii jee. Hadiisni ni jira gartee aduu fi ji'a gartee ibidda keessatti rabbiin darbee warra gartee aduu fi ji'a gabbaruu dinniinuuf malee Aduun badii dalaydeetii miti. Jiini badii dalageetii miti. Akkasii miti jaanii gartee ulamaa irraa dubbatan. Maaliif jennaan aduu fi jiini rabbiif ni sujuudan moo sujuudan? Ni sujuudan. Aayata gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Alam tara alam tara hin garre yaa ergamaa kiyya anna allaha rabbiin yasjudu lahu akka isaaf sujuudu man fi samaawaati warri samii jiru min almalaa'ika takka waman fi lardi min aljinni walinsi washamsu aduunis ni sujuuddi warri samii rabbiif sujuuda warri dachii rabbiif sujuuda washamsu aduun rabbiif sujuuddi walqamara jiini gartee aduuf rabbiif sujuuda wannujuuma urjiin rabbiif sujuuddi Waljibaalu gaarri Rabbiif sujuudaa. Washajaru mukni Rabbiif sujuudaa. Waddawaabbu beeyladaan lafarra deemtu Rabbiif sujuuddii. Wakathiiru minannaas irra guddaan namaa Rabbiif sujuudaa. Wakasiirun immoo irra guddaan haqqun alayhi al'azaab. Irra guddaa azaabni haqa irratti. Idan aduun fi jiini badii isaaniitii fi ka ibidda seenan warra biraa ittiin dilniinuufi waliigalee na fakkaata. Akkas idha shamsu wayta aduun kuwirat. Idha shamsu kuwirat wanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala ja'uuf idha shamsu wayta aduun kuwirat maramtee nuurri irraa deemu gaafa laal idha shamsu gaafa gartee aduun maramtee akka namni imaamata marutti nuurri irraa deeme waydan nujuumu urjiilleen inkadarat gaafa gartee urjiin waydal kawaakibu intatharat jennee qaraanee jira waydan nujuumu gaafa urjiin inkadarat ee intatharat harcaatee caccabtee Kana jechuun wa idal kawaakibu urjiin intatharat jennee qaraane kalee. Wayita urjiin harcaatee caccabxu samiirraa. Kalaas ogguu san gartee gaafa jechuudha. Wa nujuumu gaafa annujuumu urjiin inkadarat harcaatee samiirraa caccabxu. Wa izal jibaalu suyirat gaafa gartee gaarri deemsifamu gaafa gaarri deemsifamu jechuun gaarri bikka jirurraa sossohee caccabee daaraa ta'ee dhukkaa'u. Dhukkaa'u. Duuba waan ja'an wayida shamsu kuwirat wayta aduun gartee akkana maramtu ka namni gartee imaamata marutti maramtee nuura irraa deemsifame gaafas jechuudha. Duuba aayata gartee innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi hasabu jahannam kana jechuun hasabu jahannamiin antum laha waariduun sanirraa warra gartee sanama gabbaru sanama isaaniitiif isaanis waliin gubatan Sanamni isaaniitii fi isaanis waliin gubatan. Tanaaf waan jaan wayta gartee aduun jiini fuudhanii ibidda darban badii isiitiif akka hin ta'in hubachuu qabda. Antum lahaa waariduun isinii fi sanamni waan isin gabbartan waliin gubattan. Malee inna alladhiina sabaqat lahum warri gartee nabiyullaa Iisaas akkana Nabiyullaa Iisaa waliinii warri jee baaxila gartee wanni akkasiin jirtu rabbiin gartee keessaa baasee jira. Inna alladhiina sabaqat lahum minna alhusnaa ulaa'ika anhaa mubaaduun jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gabroota rabbii nu gabbaraa jaaniin isaan laa warra awliyaa jee gabbaru. Laa yasma'uuna asiisaa seenuu dhiisi kamsaa gartee ibiddaatuun dhagayan hin dhagayanii jechuudha. Aya waydan nujuumuun kadarat annujuum urjii gaafa urjiin gartee in kadarat ay tasaaqatat bubuutee gartee harcaatu gaafa urjiin gartee bubuutee harcaatu jechuudha. Waydal jibaalu gaafa gartee gaarri suyyirat ay deemsifame caccabee jechu wasuyirat iljibaalu fakaanat saraabaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala gaarri kun laal dillimma dubbachu jirru kun ahwaala gaafa qiyaamaati haala gaafa qiyaamaa tahu ka ilmi namaa kana cufa arkee alimat nafsun maa qaddamat alimat nafsun hogguus beeyti lubbuun duuba gartee alimat nafsun maa ahdarat jee rabbi subhaanahu wa ta'ala waan fidattee dhufte wayii guyyaa akkamii yaa boleeyso Way silaan wayyeeffadhee dhufe, way silaan itti hidhaadhe, way silaan Rabbitti amane. Sheena ilmi namaa wayta ruuhin keessaa baatus ni sheenawa. Dirree qiyaamaa irrattis sheena'u ni sheenawa. Ka kheyrii dalage way silaan itti hidhee jaa, ka kheyriin dalagin silaan dalagadhee jaa. Subhaanallah, aboo Rabbi sheenaa tana gartee Rabbi nun mudin. Idan duuba wayidal jibaalu suyyirat jechuun wayita gartee gaarree deemsifamu caccaphee daaraa ta'ee dhukkaawu. Gaafa gartee gaarri deemsifamee caccabee bikka jirurraa gartee gaarri jabaan guddaan kun dhukkaawu jechuu bara. Ee, dubbiin jabdu. Wayidal cishaaru uxxilat, gaafa gartee alishaar gaalli ulfa garaa qabu ilmoo baatii 10 odoo inni garaa qabu, ey bimaanaa uxxilat ey turikat, dhiisanii deeman. Gaala gartee dhiisanii deemuu jechuun taphaa miti. Makiinaa miliyoona 50, makiinaa miliyoona gartee 100 dhiiftee deemta, dhiiftee deemta, dhiiftee deemta isin jee. Duniyaarra dhiiftee hin deemtu, gaala kee dhiiftee hin deemtu. Ikhwaani, yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at jeem Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ta gartee waa luysiftu, ilmoo luysiftu darbeettee fiitu, ta ulfa garaa qabdu ulfa darbitee gartee ulfi naasuun irraa ba'u, naasuudhaan ilmoo darbitee wuy jettee sakraan. Wamaa hum bisukaaraa jee bara. Sakraananiitii mi beeki yaa ergamaa kiyya, machaa'oniitii miti. Azaaba Rabbii, dubbiin jabdu. Baaraga baaraga namni kun gartee lola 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 kana laal, lola gartee dhow dhow dhow, gamanaa dim, gamanaa dim, gamanaa dim, dachiin cufti garagaltu. Hamma Israa'elii fi Filisteem laaladhu. Magaalaa san keessa namni kam ta'a? Baaraga gartee huccuu darbee nafsii nafsii tiyyuu annabaasii hedduutu ka gartee. Aya, idan tanaaf wayda alcishaaru uxxilat, gaafa gartee gaalli ulfa garaa qabu waan baatii 10 uxxilat ay turikat, dhiifam dhiiftanii deeman gaafa jechu. Kun jechuun maal jechu? Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Guyyaa gartee namni kun, yawma yafirru, guyyaa gartee baqatu, almar'u gurbaan, min akhiihi, obboleessa isaa dheeysu, ummaa isaa dheeysu, abbaa isaa dheeysu, jaartii dheeysu, wa banii, ilmaan dheeysu. Likulli imri'in yawmaidin sha'anu yugnii. Namayyu gartee waan isa hewasu qaba. Nafsii nafsii nafsiidha jechuudha. Eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: alwuhuushu wayda alwuhuushu hushirat, wayda alwuhuushu hushirat, gaafa gartee bineensi cuftii Rabbiin dirree qiyaamaarra wali qabu. Maaliif wali qaba bineensa? Wayda alwuhuushu hushirat, gaafa Rabbiin subhaana wuhuush yommuu wahsh laaladhu. المراد بها جم الدواب لقوله تعالى waan gartee maa yadubbu lafa, waan lafarra deemaa cufa wali qabu. Maaliif wali qabu? Meelaal maal jee Rabbiin? Wamaa min daabbatin, wamaa min daabbatin fil ardi, wamaa min daabbatin maa yadubbu ala ardi, waan lafarra deemaa tana yaa ergamaa kiyya, walaa xaa'irin yaxiiru, wanni bararu cufti hee bijanaaheehi, geblaa isaatti wanni barara, wanni miila afraniin lafa deema hee, illaa umamun amsaalukum, ummatuma akka keeysaniiti. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in, quraana kana keessa waan dhiifne hin qabnu. Warri gariin loo olmaafuuti deebisan, warri guriin quraana. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay'in thumma asi bikifeen thumma ilaa rabbihim yuhsharuun. Ka bararus ka lafarra deemus yuhsharuuna, kunoo dirree qiyaamaarra wali qabaman. Re'een gaafa qabdu ta duniyaarra gaafa qabdu, ta duniyaarratti sheenyoo gaafa hin qabne waraante san ammarraa kafalaaf. Ta duniyaarra gaafa hin qabne san gaafatti godhee ta duniyaarra gaafa qabdu sheenyoo godhee korraa kafaladhu. Si waraantee mi'ee kottu irraa kafaladhu. Aboo abalu si fotteessee mi'ee kottu irraa kafaladhu. Yoo inni sii dhiise malee eessa jira? Tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Sahaabaa isaatiin gizee gartee salfii kana wal qixxeessaa jeeni qoma akkana godhe. Ee garaa akkanatti. Garaan xiqqoo akkana as bahee garaa akkana waraane. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi salfii salfii wal qixxeesse jechuuni jechuuf saraa garaa akkanatti akkana waraane. Aa jee yaa rasuulallah. Nan hambifne maa kana na waraanta maa kana na goota jeen. Rasuulul islaamii garaa isaa baneeti koo kafaladhu jee yaaboo si laaleessee jeen salfumaa wal qixeessa jeeti si laaleesse garaa adii isaa kana gizee inni ol banee yoonni jeen jee dhungatee sanumaaf hin fedhee jee si galee sanumaaf hin fedhee jee yaa rasuulallah dhungachuma fedheeti qaama keessanii akkasi rasuula sallallahu alaihi wasallam idan Namayyu gartee duniyaa irratti namni ati afaaniin miite, ka ati harkaan miite, ka waa cufa goote fakeeyfa nama horii namaa nyaatu. Anfariiraa. Anfariiraa haqa namaa sa'a 24 haqa namaa nyaatee haqa namaatiin fooqii ijaaree haqa namaatiin makiinaa bitatee akka waan fi laffe'ee gartee biteetti boonaa deema sanuu. Boonaa deema. Agartee? Akkas aaya wayida alwuxuushu xushirat wayida alwuxuushu xushirat gaafa gartee bineensi cufti dirree takkarra wali qabee rabbii subhaanahu wa ta'ala re'ee gaafa hin qabne ta gaafa qabdu irraa kafaladhu ja'uun gaafatti godhe fatasawwar fakkeeyfa ilma namaa akkam ree Eh, tuhsharu dawaabu yawma alqiyaama wayushaahiduha annaas ilmi namaallee ni ilaalaa bar bineensa akkana wali qabamu kana wayaqtassu liba'dihaa ba'dan min ba'din kottaa walirraa kafaladhaa eegasiyoo kunu turaaban biyyee taa'o biyyee ta'a jaan rabbi subhaanahu wa ta'ala subhaanallah Duuba dubbiin hedduu takka gartee waan laaftutti fudhatanii miti jechuudha. Aayaa!